Karra shaniinan ittoola seena galma qabsoo kee warra seena inna fiduufan dhufee handhuura siifan ijaara galma haraara. Simaalee didee koo garaani hangam fagaatullee karaani. Ashama kabajamtoota hordoftoota fi maatiiwwan gabbee miidiyaa show kan biyya keessa fi biyya alaa teessanii nu hordofaa jirtan bakkaa fi kallattii jirtanitti nageenyi keenya isin akka qabu jechaa har'a waan addisii tokkoon akkuma dura argitanii turtanitti wanna bareeda jedhee yaada wallee Galaana Gaaromsaatii fi wallee Shukrii Jamal jara Eda as dhugaa biizina godhan jirru kun maalidhaa kan amma darafeen bulle sa'aatii tokkorraa haga sa'aatii 6 jechuun kan Galaana ilaalachirraa ammoo ga 12 kan Shukrii ilaale maalidhaa isaan lachuu Oromoodhaa jara lachuu ilaaluuf hin dirqama waan ta'eef an amma kana aarsu amma dhugaa isinitti yoon amma tokko na aarsa jarri tun wal bira maa dhuftiidha amma kana aarsu ana diima jarri tun wal bira maa dhuftii numa rakkisuufiisi numa cinquudhaaf na fakkaate wal bira maa dhufti torbaan tokko yookiin immoo guyyaa 2-3 addaan teesseen dhuftu nu rakkisuudhaaf adii isinitti hima adii isinitti hima sirriin jirtanii isin lachuu wal bira maa dhuftan bakka nama aarsuudhaaf moo maalidhaaf nama dhugaa isinitti hima ani amma egaa marafeen bulleeshi amma isintu na rafa Galaana Shukriitu na rafa moo eenyutu na shaadhu na rafa na booddee anumatu cinqama jechuu adii isinitti hima isin dhugaan jaalattan bakka dhugaa isinitti hima wallaahi garuu yaa haa ta'u welcome unkaan danaa maxxaachuu baga nagaan dhufta wallaahi maalidhaaf abdii keenya dhuftanii haa jennu malee isin nuuf wanti kun ka dhufe Shukrii Jamal waa'ee dhimma mullee gateetii fi waa'ee dhimma mullee oliiti jechuudha kan Galaana ammoo waa'ee araaraati waa'ee araaraa kana akkana bakka wal qabsiisanii akkasitti itti deemaa jiranu garuu baga nagaan dhuftan dhugaa isin lachuuyyuu jara kana lachuu hamilee itti goonee moraaliidhaan gara mooraa isaaniitti galchuu qabna waan isaan manaa bahaniif jechuudha gara waan isaan manaa bahaniifitti gahuu qabna dhugaa isinitti maalidhaaf yoo nuti achiin hin gahin alagaan achiin hin gahu yookiin immoo isaan achiin hin gahan namatu harka qabee Galaana san ceesisee bakka silaa isaan yaadan sanaan isaan gahaa waan ta'eef kanaafuyyuu jajjabeessaanii cimsaanii moggaa dhaabadhaan isin jechuun barbaada baam gara viidicha isaan lachuu dhugaa rabbi daawwattaa malee biran ta'ina. Karra shaniinan ittoola seena galma qabsoo kee warra seena inna fiduufan dhufee handhuura siifan ijaara galma haraara. Galmi galmeedha madhee hayyoota inna fiduun koosoo galaa dhaloota natti sirbuudhaaf haaddatti nyaara nan sirba seete moo sirnan ijaara. Fuulletti laalee dhaqee madaalee daangaan lafa bargamaaree haati dhiiraa wayi lamaaree walirratti uume waliif nu uume mormii mataa dadhabaaree mormeet firaa wal dhabaaree gagaa hin sooratu baandama yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama warra wal nyaatu haa nyaatanii yoo waloomtaan falaa baatanii harka dhiigaan galaa nyaatanii yoom dadhabne karaa handheerate yoo dabellee lafee meelate qannachi yoom tiruu dhuunfate ololaniif takkaan sarmine itta deemaa jirraa cichine kanaaf koo jigoo sirbine diinni kee diina koo sobeessi naalcha abbaa wallaannataa jabaa jinaacha seeruba duraanuu wayyo edaanuu duraanuu sababni miidhama kooti miidhaga keeti duraanuu wayyo edaanuu duraanuu sababni miidhama keenya miidhaga keenya duraanuu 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 duraanuu
funaanu duraanu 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 garaara dugdoo sitti naanu dafqa koo turuurseen fide waan ormaa hin feenuu dide baarulee malee dabtaroon toltu sirni gaafa siisichisin bittu duraanu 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 wayyaa jaasaanii funaanu duraanu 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 Malee didee koo garaani hangam fagaatullee karaani na hiddiite summii jaalalaani boqannaa siif dhabdee koo sammuuni siif hin hima onnee kootirraa waadaa siif gaaleen diigu ardhaa miilaan deemee fagaachuu mala jibban beeytu onnee jaalalaa namnis waan fedhe haa odeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu namnis waan fedhe haa odeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu jaalala siif qabuun xiqqeessu sumaaf na daawwatti onneeni yaa habiibti narraan fagaatini fagaatini hoggayyuu ani siif hin aada kennaa rabbii koo tanaaf qooda tanaaf qooda asin booda ormaa akka laalee jaalalaa kee homtuu si madaalee hangan jiru lubbuun addunyaarra siifan kenna yeroo kan komaara ansif seene kana waada jaalalaanan jiraachuu barbaada ansif seene kana waada jaalalaanan jiraachuu barbaada hin fagaannu anaaf si gargari jaalalaan jiraannaa daabori waadaa keen balleessu ani baari